يفكرون صح؟ أنا في بيت مدام، biyyaa na baasanii mana madaamii na galche. Indoomiin tun meeqa mee gammataa? Meeqa indoomiin tun? Birrii meeqa? Indoomiin tun birrii meeqa? Oo, fidu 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 haadha faaxeellee. Nama takka fidee wajji haasa'uu hin danda'u wallaahi. Ani moo sijammaraan bar haasawa hin beeku, kana beektaani. Ani wallaahi haasawa hin beeku. Yeroo baay'ee waan takka dhageeffachuu irra fedha malee haasawa hin jedhu. Sanuu kophaa kiyya. Bunan na qabe. Amma indoomii bilcheeffachuuf deemna. Wallahi laazim. أنتم تفكرون صح؟ أنا في بيت مدام، biyyaa na baasanii mana madaamii na galche. Indoomiin tun meeqa mee gammataa? Meeqa indoomiin tun? Birrii meeqa? Indoomiin tun birrii meeqa? Yalla. 30. La. 25. La. Itoophiyaa 200. Indoomiin tun birrii meeqa? 20. La. 50. La. 15. Oo. La, osoo jireenyi 15 jiraate Itoophiyaa keessa maal rakkoo qabu? Indoomiin tun Itoophiyaa birrii meeqa? ስንት ብር ነው? 45. La. 35. La, wallaahi. 60. La. 75. La. 40 ብር. Yes. 40 ብር. 100 ብር. La, la, la. Birrii 40 tana, birrii 40n. Jireenyi hagana qaala. Ani indoomiin hin jaaladha. Ni fedha indoomii. Amma kana danfifadhee nyaachuu deema la. شفت؟ شفت؟ أنا سوي indoomii ake. Indoomii yoo nyaattan ni bareeddan. Shamarran bareedina yoo barbaadda indoomii nyaadha. Indoomiin garuu raammoo of keessaa qabdi. Raammoon sun shamarraniif baay'ee bareechisadha. Raammoo xixiqqaa takka. I'm sorry, wallahi alazim. Maa kiyya haasee of maa kiyya of cufe. Bishaan danfee ammatti naqamoo hin dhiisaree. Ni mi'ooyti indoomii shagga, garuu nama bareechiste. Ani amma indoomii kana fayyadamaa akka na bareechise isaa, garuu rakkoon isaa raammoo qaba. Raammoo osuma argitu raammoon kun, raammoon xixiqqaan tokko akkana keessaa ta'a bishaan keessa yogguu ati naqxu. Yogguu raammoon sun akkana ta'u san ati qabdee qacam goonaan, ayyaa bareeda alla rabbi bareedina kee. Bareeduma feetaati. Raammoo indoomii qabdu hedhi bitadhe. Anam raammoo indoomii qabdu jedhee bitadhe, akkana bareedde. Yeroo hunda isuma nyaadhe, isuma fayyadama. Faxarri kiyya isa, laaqanni kiyya isa. በጣም fuula nama bareechisa raammoon sun, dhugaa rabbii. Ani indoomii hin jibbin, indoomiin tajibbanii miti. Zayitii isaa kun immoo fuula bareecha. Zayitiin isaa kun fuula tolcha. Bareeduma yoo barbaadde, aaddee tiyya, shamarran keessattuu bareeduma feetanii indoomii fayyadama. Okay? Indoomiin nama bareechisa. Jajjabina qaamaatiif illee indoomiin baay'ee filatamaadha. Nyaanni filatamaan indoomiidha. Ati bareeda feetaa? Bareeduu feetaa, aadde? Bareeduu feetaa? Indoomii bilcheechi nyaadhu. Jajjabina qaamaatiif, bareedumaaf, yani walumaa galatti fayyaa keetiif, fayyaa ni jiraami, fayyaa guutuu qabaachuuf, waan hundi kan kee fayyaa ta'uuf indoomii yeroo hunda fayyaa kee eeggannoof indoomii fayyadami. Faxaraaf indoomii, laaqana indoomii. Iraata illee indoomii nyaattee jennaan ati jajjabinni qaama keetii guyyarraa guyyatti dabalaa deema, akka saayinsiin naannoo Oromiyaa jedhutti jechuu. Kanaafuu saayinsii kana fayyadamuun dirqama keessan hunda keessan irratti dirqama waan ta'eef, nyaata kana fayyadamaa. Fayyaa keessaniif, eegumsa qaama keessaniitiif, bareeduma keessaniif, waan hunda keessaniif isa kana fayyadamaa. Ani kan jedhe doktor annaa ajajee, doktora kana gaafadhee jennaan, ana qofaaf moo nama hundaaf jennaan, namni hundi indoomii kana fayyadamnaan jajjabinni qaamaa isaallee, bareedinni isaallee guyyarraa guyyatti dabalaa deemaa naan jedhan. Kanaafuu jajjabinni qaamaa, bareedinni keessan akka dabalaa deemuuf indoomii fayyadamaa. Okay. Indoomii jechuun fayyaa kee eega, qaama kee eega, jajjabina kee eega. Inya jajjabinaaf bareedinaaf indoomii fayyadamaadhaan. Eega akka argitee saniif akkana bareedamu, saniif akkana bareedu. Dafii dafii ammaati haa. San booda akkam gootan beektani? Killee habbaa lama danfistanii keessa buuftan, habbaa lama qofa. San booda akkana bareeddan lafa. Koo koo koo, anillee si kennadha. Lama. Firii 100 qopheessi. Fireen dhufuu san booda ilaalli firii lamaallee qopheeffadhu. Wallahi jedh. Dhageettee? Wallahi jedh. Ee wallahi ka. Meeshaa lamaan baay'ee. Kinoo kinoo as ciciisaami. Hoggaan dhufee siin agarra. Maaliin itti natti? Misraan si hojii deemti? Misraan si hojii deemtiimi? Kalaas ka isiin naa qabdi. Maarree ittuma gagguuta maaraaf akkatti. Hin jijjissita ka. Amaanuma ho'isa wallahi. Lama. 100 qopheessi. Ishi. 90 godhamtiitti. Akkasii isinii himee jira la. Ani waan nama fayyadu malee akkanuma zim jedhee lafaa ka'ee hin haasa'u. Wallaahi laaziim, lafaa ka'ee hin haasa'u. Ani isinii himee jira waan isin fayyadu. Sanii miti jettan muka nyaattan. Wallaahi laaziim. Indoomii fayyadama, maal fayyadama? Waayee waayit waay kararii hunda isin jijjiira. Yoo isin gabbaatan tabraa isin godha, yoo isin ol seentan tabraa isin godha. Ati mootii natti hin dawwalini. Kalaas. Wen jawwaal ana. Aashaa Abbaas jedhamu taane. Gorsa namni isin gorsu fudhadhaa. Isin waanuma isin fayyadu. Wallaahi laazim. Indoomii fayyadamuu jechuun fayyaa keetiifis, waan hunda keetiifis gaarii. Qaama keetiifis, bareedumaafillee indoomii fayyadamaa. Waan indomii nama himaa jirta? Mee 500 qaba takka. Naa kaasuu siti. Kiyyaa sun cufamuu deema. Naa kaasuu. Dafaa. Naa kaasuu didi waan. Ofumaa keessatti hojjetu. Si. Yoo waan turoo. Lamaarree hunda siin Akka namni waliin gadda hojjedhu. Har'a eessa deemti? Maasuma ooltu. Okay. والله. Wallahi. ايش تسوي؟ روح. مسروق؟ ايوه. حبة ولا انا حفظت. ايش تبغى؟ Buna san ofii. قفنا. Bunnaa. والله وبالله مرات نافي، قسما بالله مرات osoo iyyiin biitii kana si ta'e akkuma namni asina iyyuu kana lageessifte. Sobiikka. Rabbummaan badhee kanaan as facaati. Akkam godhee si sochoosu dida? Rabbi nama sochoosaa badhee kana adde. Hordoftoota naafii maayyiti gaafadha. Mee wallahi kan itti banoolee. Ee badee kan sochii ta'anii waan laaltu jedha.